Asnaani abbaan seen musa jennee gaafa. Ibsaatu maayikii fuudhuu deemaa jiran. Warra isaaniitti dhaqee. Achirratti isaa abbaa fi haati siin jiranii hin jennu. Ni jiranii jiran. Haadhaa fi abbaan siin jennaan abbaa siin beenu jiran. Haan aslii dhayye. Achirratti namni haadhatee hojii irra fi haadhatee naqaa godheen dhaleen akkamitti abbaa. Egaa akkas jechuudha bara haadhuu maayikii sanoonaa wajjira fechuudha ergaa maal jechuudha. Anaa wajjira fechuudha yaa kee maal ta'e. Uummata kee. Aboota bareedu kennaafee maal jechuudha. Dabbaal. Oh, dabar. Nda dong malee dabar mana nama dhuftanii koomanti. Natti kaate wallahi natti kaate. Hoo shanta yoo ol qabaachuun qaba sila. Faatuma tanarraa yaada baasamee yaada biraatiin dhufte abuna walaabana wallahi. Faatima maal jettu? Akka nadagaa akka Oromoo akka amma fakkeenya akka Akaakayyoo keenyaatti yoo deemne amma fakkeenya asliin amma ilmoo hanga maatii qabaa biyya dhageessan akka Oromoo aadaa Oromoo duriitti yoo deemne amma fakkeenya namni tokko akka saayirma walde akka abbaatitti ilaalaa akka ilmootiyaati qixa ilmootiyaati yoo je maal rakkoo kabaree Haraam obboleetti yeelaa haraam dhageeffadhu namni tokko na dhageeffadhu Faatuma na dhageeffadhu sirrii namni tokko osoo Dabbal kun abbaa siitan Faatuma namni tokko osoo abbaa qabu abbaa biraatiin abbaa kee jechuun akka abbaa kee jallisee jira. Sirna gadaa Oromoo keessatti sitti mana dhageeffadhu waa'ee sirna gadaa Oromoo keessatti Oromummaan yoo dhaalmaallee taate guddifachaas yoo taate karaa 4 karaa 5 jira. Tokkoffaan ilma biyyeettu jira, ilma gartee ilma golaattu jira. Akkasuma ilma gudeedaatu jira guddifachaa keessatti jechuudha. Kanarraa ammoo wanti bilisa ta'e sirna gadaa keessatti illee ni abbaa kiyya wanti jedhu tokko hin jiru kun ilma abbaa buddeenaati. Fakkeenya mucayyoon tun abbaa qabdi. Abbaa qabdi abbaan biraa osoo jiru kanaan illee abbaa kiyya jechuun akka abbaatitti ilaalee abbaa kiyya yeroo baay'ee abbaan taaf jee. Abbaan taaf jee intalatiyya jechaan turre boo intalatiyyaan abbaa ishiiti jechaan turre nutu akkasi beena makii asliiti makiin taasifii asli beena haras maakii munawwar bariisooti munawwar sunuu asli daakee munawwar sunuu asli maqaa kana jijjiirattee maakii asli ta'uu qabdi yarra awoo jaran ajantaa na dhaaba bakka jireenya namaa keessaa ba'a. Alaa kulli jireenya namaa jireenya itti jiraatu. Waa jireenyaati miti maqaa abbaa isaa ati wanni ati aartuuf hin jirtu dhageeffadhu makii munawwar jettee munawwar sunuu asli dhabu asli munawwar sunuu asli dhabu munawwar maqaa isaa maqaa wajji jira. Amma isin maakii akka feetan yoo qeeqa hojjetanii isii Oromoo dabalaa deemtu malee wanni gaxirri isaan ture. Meeusaa Fatima intal Paramoranensi yaadu muti qabadhu nurra maakii jiraata kana baab yaata midha dhaadhate bala goomini maqaa nama balleessin agaare yaabo maqaa hedii jaartii teenya irraa jara keenya dhageeffadha waan nuti asin dura dabaafadhaa beekaa dura jaalalaa fi jibba waan jedhamu adda baasaa bara jaalalli maali jibbaan maali akkamiin nama jaartan akkamiin nama jibban asliin kallattuma kamiin maayikiidhaaf abbaa ta'uu hin danda'u jechuun maayikii jibbuudha hoodayyi hay maal jechuudha abbaa jechuun ta'uu hin danda'u abbaan muutii qabadhuun talla maayituu maal taati maraatuun koodna raajim abboota nagabbuusii yookaan isin dubbanne na himaa jaarsa sanii miti qoy mee muutii qabadha sun dura dhageeffadhu amma girrisaan jaansuun girrisaa kana maayikii jaalanne jaan kallattiitti maayikii jaalatan hin beekan amma nuti bara maayikii jaalachuu irratti wal dhabna nama baay'ee hojii wal lola. Isurugaara aslii fi maayikiin abbaa fi ilmoo miti jechuun maayikii xiqqeessuudha. Isin ol deemti malee gadi hin deemtu isin achiin baati malee asin hin galtu eenyuun maayikii deemsu jira. Maayikii wajjin ol kaasuudhaaf waggaa meeqa guutuu lafoo jirraa kafaltee takkaan malee beekamtii takkaan malee arra dhuftee kutbaa maayikiin orangoo taati. Yoo maayikii dhugumaan jaalatte kottuuti asliin maayikiidhaaf abbaan ta'uu jiru wajjin hin ta'u dhugaadha. Wannummaan maakiitti deeggaruun maakii tokko. Woi, ada joluma maaki dia gertu tuno kan mu gurudu bo malu. Gartoonni maakii tokko. Malu la namanya nama jolan sini. Dabbal maali beeta namni yeroo paartii takka deeggaru paartii san keessa beetee deeggarta beeta amma namni tokko bar waamaki waan tette dambaaneef ammai amma Faatimaa tan wanni tette dambaaneef bar amma eega la gabbute galteef la eega darbite galteef. Wallahi ngaleef dugaa kee. Dugaa bar. Hai. Ngaleef nuti kayachaa jirru an kanin isin injela lamma agendan kijelleen kana miti ana sa'ulleen barbaanne. Abbaa waa'ee maayikii eenyu kan isa nam tokko kaasnaani abbaan seen musa jennee gaafan. Ibsaatu maayikii fuudhuu deemaa jiran. Warra isaaniitti dhaqee. Achirratti isaa abbaa fi haati siin jiranii hin jennu. Ni jiranii jiran. Haadhaa fi abbaan seen jennaan abbaa siin beenu jiran. Haan aslii dhayye.
achirratti namni haadhatee hojii irra fi haadhatee naqaa godheen dhaleen akkamitti abbaa sii ta'e inni haasoo eegale jiran kana hubadhaa. Tana haasawni yakkaa miti. Kana haasawni maakii xiqqeessuudhaa miti. Kun jechuun ajandaa maakii godhachuu jechuudha miti. Dabal bar bakkee maas dhagaye dabal bakkummaan itti asliidhaa jaamuu danda'u asliin anaatonni kaasii godha ani abbaa jaarsa soddaa ta'eetiiti jee fuula Way asliin eega jaarsa soddaatti yoo irraa duratti irraa kaasee abbaa soddaa jechaa olaami way. Ono eenyu faadhaan kaasee. Kun faniidha siigalee faniidha amma garaachuuf isin wal jaallatanis numa jaan kun rakkoo waan qabu kana dhiisaa nurraa bira dabra. Kana nurraa dhiisaa bira dabra. Sinu abbaa maatii maame. Abbaa jechuun inni waggaa keessatti illee dhugaa rabbi obboleessa jechuun sila akka bareedaadha. Khutbaa isitti kitaaba guddaa fudhadhu bira dhageessitti khalifa. Kitaaba guddaa fudhadhuuti. Hakkaan gurgurtaa laalitti dhageetti. Makiin jaalladha garuu bakka abbaa jaamtu sannaan taatu hanga saniin jibbee amma. Garuu sanii miti maammee sun dhugaa rabbisa yoo dubbanne akkamitti Oromoo keessaa tokko mee obseete kan maqaan qabna kun obboleessoo. Maammee akkamitti Oromoo tana keessaa nama tokko kitaaba maayikii barreessuu dhabne qaala maayikii Oroo nama yoo tokko. Kitaabni barra. Wallaahi dhugaa akkamitti dhabne isa? Wallahi nama miciyya nama kana jaalala nama qabu yookaan nama kana namni jaalata kana akkamitti nama miyyoo Abu anaatu darasaadha. Anaat darasaa miciyyoon naan maltii yookaan ana baarsaan itti banaa wammaa anin naafeeti jira akka uummanni yoo kana hinaafaadhe. Ana baarsaan itti bana dhugaa. Anaatu kitaaba qaala kitaabul makiyyee jedhin kitaaba katabaa maal jechuudha? Hai. Sammaniin maraate. وقالوا الكتاب ibsaan gaafa ibsaan fuudhe baaba maa yuqaalul makii jaa barreessu. Dhagaha amma barreeffamu amma waa'ee maayikii daqiiqaa kan dubbannetti barreessee jira kana barreessuun hin danda'amu. amma dabbal bargaa maakiin tun gurra nu goote mucaa warra baale ha uduu qabu bareedaa san qabdii harargee nuufitu. Uduallee uduu akka malee nu gooteeti dhageeffadhu amma ibsaa amma idaraal maayikiin teenya ilaal wallahi agala tuntum tiyyaan tun miskiina beektaa yoo namni itti ka'uu baate amma mucayyoo takka kun ogeessi sirra baatee mucayyoo geemii qabdu san bira bulte hanga humna seetti maashaallah nama jabdu mucayyoo san amma dilluun ibsaa gettanii mundeen suni amma geemii san isitti taphate mucayyoo taphate geemii san achin haadha qa intala namaa eega fannifatee gurmurra kaatee dhaabbateen olumaa gatiin fiigaa bulal kan isaa guutu aboo qofillee. Oguta ka manatti manatee geemitti argata. Oguta ka keessirra beeyyi rakkatee wallahi. Duree isu. Duree isu tiyyaan sun illee miskiina huddullee lultu armallee lultu. Mootee jirti isa dureen. Edda isii taphachuu deemtu argeen ture yeroo tokko. Sun taphaati. Policy. Ayya khalifa. Amma kita dapat nama jaso turani kun nama safar na lalin duga rabi. Amma kau tanah warna biakar. Nah isi kami isi dura asbab. Posta ni wajase uja yo feti nama. Mame. Gama teleponin jire posta wajase ji. Mame. Khalas ni sah gama si wajase posta na malle. Wallahi. No makin nama jabara duga rabi. Na dubbisi boodne. Aye. Mucaan imoon doonii qabna barana akka keetiin ani makiiniin beekamumaati. Amma oka isaaniin dubbisan. Qoy akkanin jiru hundi namaa tiktok kanarratti an makiiniin beekaa bar. Maakii tana an amma asumarratti argaan beeka. Okay hundi namaa keessan beenu majaa keessan beenu. Dhiiroo maali? Dhiiroo michiyyoo Adoon maqaa umma ijoolleen asirraa wajju turu. Horii walitti haa qabani niin qabaaf deemi. Dhugaan jecha Maayir niin himsaaf qoy dhugaa rabbi kanin siimu. Makin gaafni isin nama makin tu nama tufatti warra juu tokko naan bakka wada soggume timal mal janis warra gari naan ta'u garuu adeemsi si tokko Tiboo idaa kan shabakaan naqabee hawaayfiin keessaa baatee jirtuun kophaatti yaasaa ture. Awwalumaan kasaare wallahi. Dhage maame dhageeffadhu makin yeroo duraa hoggaa gaafa dura dhufturraa kaastee makin tuffii fi kanaa hin beektu nama Oromoo kana hunda qeyroo kiyyaam direesh kiyyaam naam jettiin gaafa qeyroo sanii bakka wadu gaafni naaf isii wal beektu amma migaa amma Kan kau kamarle. Male maki amma nama dogoggorsen jamala yo dogoggorsen. Akana. Aboo nuti maayikii kan jirru maayikii nuti kan obboleessa mana nuti suwe. Gurbaan maal ta'e? Lala kaine. Anti yang bakal belum kabuti maayikii nuti kan keessa. Dabbar. Kini je. Maki tanah nama tuffatti jamala. Dua ina goda jime ummata kana rabbi akka maakii si haa godhu.
Anu makana Jaa. wae abo awin tun na jalatti miti bar dura na jalatti bar. Subhanallah. Lubu maakush jaabar ibsishaa gartanii maakush haa jaabar wallahi ma jecha jaalala namni nama jaalatu kun jecha kana jijjiireen bar maqmaa kana as mimicciiree namaan jaabar Maame dhagee. Maakiddaa jaani badhinnawaa jaalala mucaan jaalala baxaabbatee obaasee. Maqaan maakii dhagee maqaan maakii dura makfiraadha ture maakkuma irratti tola malee maakush jechuun sunis gaarii miti hin bareecha jee gurbaan xiqqoo furdise. Lakki dhageeffadhu kiyyaa dhageeffadhu maqaa moodeela makushaan maqaa moodeela bara kunaaf deemishanitti. Saayiba kiyya adda baafadhu maqaa moodeelis mooderniidha malee mucaan mooderni godheeti kuma deemishanii kanatti makush jedhuun duraan makkiyyaa irraa mafkiraat jijjiiramtee bara 19 wayi makkiyyaa eegana mafkira eegana amma maqaan sitti rakkoo fidee kono afidde mishan makushaa taate kuttee bas akkasi ummata kana bira warra kontaa ni jira ma. Akka malee ulfaata. maqaan sitti rakkoo ta'e okay nuti immoo maakiyyee jenna amma fakkeenya yeetan itti daballee okay kunoo yeetan bira keenya Ne ko biling gora jara kenya mana kana ko biling gora ma. rabbumaatti ifa dibe wallahi maakii tana rabbumaatti ifa dibe amma maqaan kee kadur Muhammad yoo taate eegamu xiqqishoo bara kula afidde mee maammee yoo taate maammishaa yoo ta'e immoo kula afidde mishan promax ta'a jechuudha. Jara amma nurraa dhiisa amma dubbita sana irraa dhiisaatiiti mee isin kana keessa namni wanta beeku eenyu. Muti kabaddu roobsanii waan nyaka biraazaan jiru kun deemaati dabbal baga gammadayyaati wanta naa godha photoshoppii naa tolchaa naa erga profaayila jira kuma shantama kanaan profaayila godhadha naa ergi naa Leeyyin. Naannoon jechuun barbaade mormii hariirri iddoon kun jabaate garuu akka ani ilaalu amma ilaalaa jiru kanatti xiqqoo baalaansi hin ta'u warruma tokko dubbata. Foonii irraa baasee bilbila kee irraa foonii baasee. Foonii lama godhaa eegi. Baadiyyaa keessa deemna soori amma dhagaama. Hayyee. Jira. In fagaatta yeroo bilbilli sirraa fagoo irra ta'e hin beeku faayirta fakkaata meetti fufi. Ayicharraa kenna. Amma tokkummaa. Tokkummaa jira. Itti fufi mee. Dhageessin maal godhaa haasaa yoo dhageessin yoo dhageessee qofa dubbanna. Kanarra jira neetworkiin. Itti fufi dhaga'u bari inni dhaga'e itti fufiidha bari itti fufi jechuun dhaga'u kooti bar. Ayyee galatoomi. Ani wanni jechuu barbaadu mana keessa haasaa gootu baalaansi godhi warrummaan tokko warri wal fakkaatu warri ganda tokko naannoo tokko Oromoo biraan argeenii naannoo tokko warra biyya deeggaraa jiru warruma wal fakkaatutti wal ga'ee joori qofa qeeqaa jiran waan biyya takka dubbataan jiru joori qofa qeeqaa jirani ummata keenya joori mootummaa miti aktiivistiidha paartii kafaa'oo keessa jiraamu kan mootummaa biyya bulchu ammoo ilmaa isatti qajeelaan qeeqamuu qabaa jedha abiyyi ilma Oromooti Oromiyaa yookiin zoonii tokko bichaan bulchu Itoophiyaa bulcha samaaf sablammoota 80 hojjechuu barbaadeeti akkasin laala akka nama ganda takkaa dhufetti illee ilaalinaa jechuu barbaade qabsoon amma isinirra jirtan kuni qabsoma bara durii bara Minilik fakkaata bara Minilik naannoon tokko lolu naannoon kun taa'ee laalu akka inni fakkaata maaliif wanni silaasaa akkuma mataa kiyyaatti hedduu nan gammachiisa maaliif wallagga dhuma artii walla dhuma artii shawaan dhuma artii arsii sirka yoo xiqqaate nama 2,000 du'aa jira ammas illee du'aa jira alee hin gadda dubbar dhugaa maalirra jedhu Biitii godha dabbaa giddii. Allahu akbar miyuut godhadda abbaa giddii innaa wanni jechuu barbaadu waa'ee mootummaa dhiisa mootummaan ni godhaa ni bu'a tiktook irraati waccee fi mootummaan aangoo irra jiitaa hin jiru ati waccee ol korsiiftu illee hin jiru kana jalqaba beekechuu barbaade mootummaan Itoophiyaa arsii fi yookiin jimmaa fi wallolaan akka Oromootti kutaa baay'ee mormaan Oromoo guutuun mormaan jechuudha akka sabaaf sablammootaatti sabaaf sablammoonni Itoophiyaa keessa jirtu waliigalaan jiru jechuu barbaade biyyi nagaan qabdu jechuudha. Daangaan Itoophiyaa nagaan qabdu, daangaan Oromiyaa nagaan qabdu. Oromoon nagaan qabdu, Oromoon du'aa jira guyyarra. Kalee gadda deeme. Yoo ni oduu hin dhageenye sun rakkoo keeti malee du'aa jira namni. Ganda keetii namni du'uu hin danda'a. Dhabuu ni danda'a jechuudha. Gandoonni biraa nagaa qaba. Erga Oromoo taate ka gandi biraa maas hin kuune, ka Wallaggaa maas hin kuune, ka Walloo maas hin kuune, ka Arsii keessaa maas hin kuune.
kun waa'ee dhimma namni tikcharii ka'uu nu bareede yookiin Jawaar nu bareede Abiyyi nu bareede moo jaalala moo naaf hin galle akka jaalala nama dhuunfaa qabna moo kan sappoorti goon haqa Oromoo kana baadhu isin haa jechuu barbaadeeti waanuma akka nama Jawaar angoo qabadha jedhee fiigaa dhufee angoo barbaadu wayi Jawaar obboleessoo ummataaf dubbata aktiivisti hayyuudha. Abiyyi makana hayyuu akkanuma yookiin achirraa buusee akka namni biraa qabatu hin barbaadu Oromoon akka rakkoo keessa galu wayita dubbatu beeka Jawaar wayita abbaan giddii dubbadhu jedhee hin dubbatu wayita abbaan giddii faa callisee hin callisu wayita dubbachuu qabu dubbata wayita dubbachuu hin qabne hin dubbatu maaliif Abiyyi achirraa yoo jige uummanni Oromoo illee hojii rakkoo keessa seenaa jechuu barbaade kanaaf akkasii yoo laalle bareeda na fakkaata calliseetumaanii wayitatti barbaadde sii dubbatee wayita barbaadde reediyoo miti jechuu barbaadeeti Jawaar nama barate jechuudha warri hin baranne Jawaar jedhu warri Jawaar dalagaa hin qabu jedhu yuunivarsiitii meeqarraa